Egaa hantuutee kana mee akkamni godhamee hantuutee kana? Yaa Rabbi, hantuuta boru na argisiismee, hantuutuma waan hantuuta kana lala takkaallee atillee hin beeku. Akkasi namni hoggaanii fi meeshaan isaa dalaguu didde dubartii hin tuttuqu. Hogga afaan itti irra oofanii akka dubrummaa irraa fudhatan wallaalan. Maareen maaree maareen jedhu. Baadoon baadoo baadoon jedhu. Obboleessu, an dhugan sitti hima. Narraa taa'uu diddee miti. Ati arrabsami. Inni si arrabsu ati zim jedhuun hin jirtu. Abbaa kiyya qaali. Okay? Funya qurquree dhattan akkanatti akka deebisaa gahan sii deebisa. Yookaan afaan kee zim godhee qolloo fi taa'e. Bakti. Akkas. Kameeshaan irratti sangoomte. Qumaata. Akkas. Amma kun Harargee jira kun ola hogga haasawa haasa kun ola baga argitan. Namtichi kun bar sheeka summiitii yoggun na tuttuqu hunda hawaasa Harargee kan akka waan ofiin afaan hin jaallatutti, wallaahi namni nan akka namticha kanaa Harargee diina godhate hin jiru, wallaahi wallaahi. Barreessuu, waa barreessuu keessatti, waa haasawuu keessatti, afaanirra an amma sheekaa Roobe, wallaahi maqaa sheekaa sababaa maqaa biyya saniitiin Roobillee hin je'uun an kana hantuuteedhan jeen biyya san maqaa hin balleessu jedhan hantuutee irraa kaas. Maaliif jennaani, magaalaa Roobe nama gartee haadha mana ofii eeybii irra keessee nama akkanatti miidiyaa irratti ol ba'ee haadha mana ofii xiqqeessu hin qabdu sheeka akka akkanaa kana. Laale warra ustaasaa xalii baalee fa'aa ol kut laaluun olaa warra si wala la la laal warra gartee rabbiin akhlaaqa fi waa hunda kenneef ilaala bakka isaan jiran, laali bakka jirtu laal. Gaafa kana namni sheeka akkamitti kijiba? Boo biiroon takka kaa birrii Itoophiyaadhaa kuma gartee maali 180,000 ja'a bultiin siree mana sireedha. 180,000 maali? Namni sheekaa maal akkasitti kijibuun baxraanuun kun maal maali akkanni kun? Nama diqaalaan dhalateettu anaan ilmoo zinaati. Atuu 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 akka ilmoo zinaa ta'an garuu akka shari'aatitti nama tokko ragaadhaan maletti namaa jechuun gatii quraana keessa nama kafalchiisa. Garuu ati of laali. Ati immoo garuu nama aalimaa taatee, nama sheekaa taatee naan jette, galatoomi. Gaafa kaanis akka jechaa turte akkasi jechuu barbaadeeti. Gama biraatiin immoo fuuluma kan kee kana ka walitti dhodhooqe suuraan namummaa sirraa fuudhamtu kana rabbi siif haa deebisu jechuurraan barbaada. Akkasii timire bira tatarate ka sheekicha sanii kana dhiifne jirra, kana kameeshan irratti sangoomte kana. Baga dhufte siin jedhaatiti, abbaa feetanaa ta'u sheekii fi shariifii kan isin tuttuqu hunda isaaniitu amma osuma bira deeman, kunis dubartii dulloota. Dulloota umrii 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 amata hangana, umrii amata hangana maali akkanatti boleessu? Maali hin heerumtan? Umrii amata 20, amata meeqa, hireedha, hiree rabbii tan hireen laal dhaggeeffadha. Hiree keessaa dubartii hiree keessa seenanii kanaan arrabsanii kanaan hamilee cabsuun maaliif barbaade? Okay, ati akkasitti arrabsitu kana ati maaliif hin fuune? Hin fuuture, hin lammeeffattu. Ishii bultii dhabdeetu teessoo kana maa hin lammeeffatin? Nama ustaadaat, nama sheekaat, nama daawaa godhu ofitti hin qabdani. Bakka dubartiin, dubartoonni keenya miidiyaa irratti baanii yookaan waan hin taane dalagan kana ofitti hin qabdani. Hadiisa sanitti hin dalaydani. Sheekota keenya hin baanu. Maali boo, harmalloota kana fuutanii ilmaanis taatu sababa irraa argattan hin fuutani? Maali bakka ittiin gootatan arrabaan maaltu fide? Hiree hoo, hiree isaanii keessa seenoo maaltu fide kana? Ilaala. Ilaala. Diinitti nama harkisaa jirra moo diinirraa nama baasaa jirraa? If ilaala. If ilaalaan isin hin jedhan. Alaa kulli haali if ilaala. Ammoo dhaamsi kiyya haa xumuraa, nuti sooshaal miidiyaa kana wallaahi dubartii dhabuu hin dandeenyu. Dhageessee? Sheekha Roobe, shiishaa ati fuudhi waliin shiishaa qawwisii jette. Goga gaafa Finfinnee dhuftu san qawwiifteessa. Osoo sila akka itti qawwisan hin beeknetti taate akkana jetteen dubbatti turte gama shiishaati yoo deebine yoo adii maratta. Gama biraatiin immoo dubartoota miidiyaa kanarraa dhabuun feenu. Sheeka Roobe maallaqa dhalaa dhawoo nyaachuu asliin gaafa sargii sitti fuudhu san maallaqa dhalaatiin sitti fuudhu. Totaalaa karaa kanaan dubartummaan nin dalagadha jettee akka dhiiraatitti gartee dalagaadhaaf imala deemuun takkaa'uu biyyarraa ba'uun akka hin hayyamne ni beektaa miti. Hin beektaa ani bar. Okay, dubartii ofii duubaree dubartii akkanatti waan kana dalaydu maallaqa ishiidhaan nyaachuun ni ta'a. Hin ta'u. Sheetitti hantuute isinuma kan jala harka qabatee maallaqa nuu kennaa ka jedhu asiin addeemtanii dubartii dubartii jettanii arrabsan isinuma namni beru ganama gabbee koo waa waa buuftanis isinuma maal taatan rabbi sodaadha hay yoo dhiiftanoo hin ta'u hiikaa yoo dhiiftan hin ta'u hiikaa sheentuute hantuut hantuuta law jedhee gartee bakka hunda seenu law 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 hogga duuti itti dhufte bakka inni jiru hin beekan. Kana ha maqaa gartee intala sasanillee balleesse. Yaa sheekan tuute yaa isa akka itti tiimiree bayi kobattan arrabsa bayi bayi ifam. Yaa sheekan tuute yaa sheekaa roobe yaa isa meeshan isaa dalaguu diddee intala namaa maqaa balleessitu. Dhaggeeffadhu. Yaa nama gartee maqaa biyya ofiitillee balleessite. Yaa isa shari'aa daakte. Yaa ilmoo aboo ani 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 namticha qaamni irratti doome kana akkam isa? Namni hoggaanii fi dhalaa irraa jaartii haruuza akkana haruuza seene. Dhalaa ofiifuu irraa beeka. Dhaggeeffadhaa. Ofiifuu irraa beeka dubrummaa hin qabdu moo hin qabdu. Sheechichi akka dubrummaa qabdu osoo hin laalin harma kana hin laalleensa. Itti kaate natti fakkaata. Ka'ee achi dhaqe. Hoggaa achi dhaqu ani hin beeku. Ani hin beeku. Ani akka itti ayyee hin beeku. Intalti immoo dubrummaa hin qabdi isaan maqaa balleesse malee akkatti irraa fudhatu. Dhalaan dubrummaa amala dhalaa dubrummaa qabduuti. Abaddan Miila kana walitti siif hin qabdu. Ni jajjabaatti. Hamma hurkaa sirraa buuftutti hamma danfa sirraa buuftutti. Abbaa kiyya shafaaxaa sheekan tuuteen laattumattan irraa fuudhadha je'eete tottolfate. Illaa inni bakka sana eege silaa qalbiidhaan bakka biraa taa'aniite harkaan qaqabatanii amma ishii laaffisanii ishiin gaggabdutti ittiin kaane mire. Qalbiidhaan bakka sana eegaa bishaan gannaqeete Dubrummaan irraa fudhadhu wallaalee jedhe. Tookaa ishiin dubrummaan qabdu jedhe. Kottu gaa isaat if salphise gaa jajjala dhufee na tuttuqe if salphifte gaa kottu waraabaa irratti viidiyoo warraa waraabbadha. Waraabaa isaat of salphise isaatiitiittu gatii ilmiitillee ofirraa fuudhe kana wadala maqaa biyya baalallee balleessite. Sheeytittiin najistittiin tun dhageeffadha. Cuqqaalamtuu rabbiin cuqqaala ta yeroo hunda hoggaanii fi na tuqxu har har harargee taanatti buutu barboo har harargee laa jimaa qamaatillaa Allah akkana godhatan siin jalaa baroodee baroodellaa. Daqiiqaa tokko osoo hin turre akkasitti diimatee fataa zanaa jedhe dhufa. Inni jimaa wayi qamaaree Marqaa qamaa dubartiin feetu nama mirqaan nama mirqaansine. Sanuu namni jimaan qabaane hafuura jasheetichi hafuuraan itti ajaa'ibin tatattaloo namaa gabbee maqaa balleesse. Egaa hoo. Nama sheekaa ta'eeti. Baadoon baadoo baadoon baadoo jechuun dubrummaan hin jirtu jechuudha. Soqee tan dhabee jiru. Akkatti irra afaan akkatti silaa laal laal silaa yeroo ishii san akkanatti qabee silaa akkanatti shukkumee laaffisuu laaffisuu qaba jennaani baadoon baadoo jedhe akkatti irraa fudhatu wallaalee. Namni qaamaan qalbiidhaan bakka biraa taa'aate akkanatti qaqqabatee laaffisee laal irra diimee akkanatti shukkuumee maraate jennaan if qabee if qabe. Oggaa ishiin laafattee hattee asii itti itti dhufe jennaani akka itti fudhatu irraa wallaalee meeshaan qaata jalaan laafa laafattee miree baadoon baadoo jedha. Baadoon baadoo kana darga tu wasa Takkaa nama waa barate keessa nama ilmii qara'ee keessaa nama gartee maqaa sheekaatiin dubrummaa akka irraatti fudhatu wallaalee nama nama salphisu takkaa hin agarre nuti. Wadala wadalli har'a illee barsi irra wayya rabooti. Tu Hantuute. Tish. Maali boo maali namni kamitti dubartii qaama ofiidha owraa ofii kamitti irraa haasa'u. Maareen natti fidanga maareen natti fidanga faantaa fidanga mudhii cabeen ka unkaa yoo miyyoon sun dubrummallee hin qabaannellee zim zim deemeen nama yaamatee akkanaa fi akkana ta dubrummaa qabdu natti qabaa ja'a. Gowwaan rabbiin gowwaadhaan jedhee sheekii kun duraanuu gowwaadha. Gowwaa amma inni irraa callisee agartee kanatti dhukke gulii as booda akka inni viidiyoon irratti waraabne beekla. Dalagan isa godhadhalle dandeessu. Geesse amma gaa gama biraati hayyee ishiin dubrummaa qabaanne huccuu itti kaayati bakka irraa fuudhu sanitti deebisa. Yoo intalli dubrummaa hin qabaanne illee. Subhaanallah. Lammaffaati. Tabiraa dubbiin ammallee hin hafne tabiraati. Tabiraa fuunaan Wallee namaa karaa akkanatti irraa fudhu laala hoggaa hodha xiyyanii yeroo ta lammaffaa irraa fudhan. Hin baabe hin babbaaragini sheekh hin babbaaragini akka nama takka waan san daabboo hin arginitti hin babbaaraginiiti. If qaqqabi jajjabeessaa deemi dhiirti kanuma jajji dubartii nama jajjabeessa laa dubartoonni hin feetu dhiira wandalaaxxee akka sheekaa roobee tana lubbuu dubartiin nama lubbuu itti guraartu hin feetu. Wallaa wallaa Dubarti hin babbaaragin itti suuta itti deemi akkanatti as masi akkanatti itti qabi akkasitti itti qabi irraa fudhu jaaniin. Hoggaa amma akkasitti karaa argisiisanii karaa itti qaban maal jeen Adaamaan Finfinnee na fakkaachuun aga kew jechuun amma gaa kew jechuun amma gaa amma gaa kew jechuun awwa gaa Maali kun? Maareen maareen uffanni ani itti baasee fi kun hundi na faana na dura deemuun amma gaa. Maali hoo kun? Maali uffata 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 maali silaati ittiin baaftu? Maali qaamni ishii ati achii san dhiisi kana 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 arguun bichaanuu gatii see kafalchiisa bara. Sheeka cobtu sheeka cobtuun irraa yaata. Dhaggeeffadha. Laal. Dhaggeeffadhu. Ati uffata jettaa miti? Unkaa ulaa mee harmallee dhiisi kana dhiisi. Kana qofa si argisiisunu gatii si kafalchiisaan sin jedhu. Dahaba. Akkas warqiidha waan ta'eef. Dhageesse? Kashalabbicha. Wasalaatta. Si hogganti lafeen gartee meeshaan irratti laamsitu kun yeroo hunda waa'ee kiyya irraa haasa'u akka kamisaa. Way! Ilma sharmuuxaa baran bara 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 viidiyoo inni narratti dalage saban bar wallahi mana hidhaatitti bar natti himanii na argisiisanii bar. Wallah wallahi. Yeroo inni maatii tiyyaa fi haadha tiyya tuqu san. Maal wantummaa boo maal maal na irraa qabda yaa kaa kiraa mataa oowwifte. Citto gatteessee diin nama hin barsiiftu ilmi rabbi si si kenne kanatti ilmi maal qabda. Yeroo gagarii sheekotaan nafaarsi jettaan. Rabbiif jecha inni isin jaaladha ati mee nafaarsi viidiyoo na waraabi na argi na argi jettaan. Na alkashlabi. Butte. Maali yoo namni kun isaa? Wayi. Kutee taa'uu hin danda'u organ isatti fe'e. Ittoon kun. Kootu jiin. Wasaka kan naman fakkaanna kun hoggo if danda'i deemi. Hafuulli